كنو جاورنا دوكي الرئيس نيخاسا يان كان الرئيس ماليف جرخون هاريان جاور محمد الرت خيستو تيفنا نساني قطون أما جاور محمد يجي أما يجي تكتي نفته سيقل أورمو يجي وندي ببيتي دمتي يجي تكتي نفته جاور كنا في جولي وبوتنا يجوم سيقل سو تكتي تنرد دولي ماليف جبيسي ماليف دولي بنمون أكتي غرتي حلقني گویانو مگرتنگا ميديا خنرد غرتي يوخون لايف الرابو إخانتو لايف الربا يوخون تيك توك الرابو إخانتو يوتيوب الربا يوخون مال نوتي دفقان بلغا دي غرتوني جاوركو يرو سنكم دفقان بلتو تاني بيتني سيگلي فارسيتي بلتو تامتي ورخيار إنرگمو متي ورغرتي درغون ارغمو متي ورغرتي غراف ارغمو متي ورغرتي امته جدو غليسه غدته يا وان تانيف غرتي فارسي بولتوتا فيرون قونو جچو دفقان بولتوتا وان تانيف متي سيغله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته خنما يدودان غرتي دولي ارغ جباتي حيوتا خينيا غرتيغا ورنوف جچ غتي خفلن ورنوف جچ غرتي خبجان إساني قبوتي ورنوف جج غرتي سري إساني بريد دور خيسايا آني تفكي خيسارا فجرن غرتي يو أرى غرتي دوبا غالي رفني نمني قوتونو غناو خونك ومدواتي اسم بهو ججو اسم مالين نوچنا دابتن شير انفايتين غرتي سغلين تينيتون أكا داقيمتو نداقيفت دا سرتي دوغا قدو سو هركاك أبنوتي همچو واللالان والدقيفتشو دبون والجل ديمو دبودان الرغرتي چوبونا كم ميديا خنرا بوبسو جرتي غوان دوغاني كباجان سيقالي همتن بيني مالي خاكا خينيا خان همتن بينو كان كجيبا غرتي وانتتون كجيب دونتون اكا كجيبا اوبدي اكانت الدنيا تنرا فچاسو جرتو هيوتا خينيا رانما چلجيتو مولا لجرا مينيو تو جاور الرغبه واد بچو جرا إنيو تاير راود بچجرا أفان قبنت تنياي چوزون دغوا قبنو دغوا كغارا وزون قبنوتي چوبمتوني اسر راديچي سجرني سنيفو غنا نوتي وليت دافني دفنا غاسي غلي ميديان كان قبنو خنا الحمد لله ربي تكنولوجي لافسي اسمال غوتن انفايتي في شيرين سيغل مراتا في غرتي مراتا في غرتي مراتو ندبي سيفتنيتي غرتي درانو اسرا نديچسيسو ترتني كدزا توري اسمال غوتن انفايتي في شيريني نوچنا هريرتني نوچنا دابتني جچو نوچنا هريرتني نوچنا دابتني جچو هيه وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته دفع والسينا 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 سينا شينا بها وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بغنغان نفتن هون ديكي چانو بغنغان نفتن هايه اما غرتي نتدفق امبلتو تغايرون قبنو بيتا كفارسي بولتي اسرا من دانون كفلمو يرو كهرتي اسرا ايا ولون قبنو دفنيتي دام سيسيني بوفني ديمنا isin invite share gootaniiti dhaamsa kana waliin gaggeysan karayyuu waliin gaggeysanni ana amma gara yaada kiyyattiin deema arra akkuma beekamu kabajamuuf jaalatamoon jaaltaayyee dandayaadha kaleessa mana isaati ukkaamsanii fuudhuun ni yaadatamaa jechu mana isaati fuudhanii ukkaamsaniiti dhooyisaadhaan mana murtii geessanii obboleessoo biyyittii tun mootummaan qabdu shiftaa biyya bulchaa بيتي شفتان وغنمتي بيتي نمان وغنمان جرتو وغي ايوني اسر رايسن انجو نمني وان غرتي ابي راركو قبو مال راركو قبو هنافا فكنا غدتو جاوري نافا فكنا غدت ماري نافا فكنا غدت يان خنا غرتي سرتي دي مجاور رتي نتدوفاي سيغلي بيتي موتومان قبدو جچو شفتان ابو مفدي فوديس هيدان سينجي فارسي بولانا رينو خنما دولاران كفلما في خفليسي هي سودان دايجو سيغلي خفليسي هي سودان دايجو سو انا ما
Sounding kun kale sakkan ma yettani maal tahaa jira. Sounding bareedaadha. Kafalee siisisuu dandahaa jiraa jechuudha. Saniifuu gartee taayyeen akkuma beekamu khaleessa ukkaamsanii eega fuudhan booda dhooysaadhaan mana murtii geessanii jechuudha. Mana murtii geessaniiti gartee bakka abukaattoo isaan jirretti kan firraa falmuu hin dandeenye himata jedhanii numaatu himata nama kofalchiisu. Himata ajaa'iba. Himata ajaa'iba. Baduuf deemtaa. Si baduu deemu si qabne. Hay. Mee haadha mana isaa dhageessan hoggii isiin BBC ibsa kennitu. Isaa mana hirriibaa keessa gartee. Isaa mana hirriibaa keessa galatooma warri sagaleen bireedeettan. Isaa mana hirriibaa keessa lixee ichi ol seenanii mana hirriibaa keessaa baasanii jette. Dhiiroo mana hirriibaa keessa bakki badan jira. Maaliif wanti maraattu dhoggi farshoo dhuydee jimaa firra dabarsitee shiishaa fi jimaan mataa gareef galchitee gartee nama ukkaamsitu tana mataan fayyaan qabu jechuu si gal. Mataan fayyaan qabu jechuu. Saniifuu mana keessa gartee bakki badan jiramoo viidiyoo isinii maxxanseetiin jira na jala gasseenaa laala yeroo isa fuudhan yeroo bahan himanni isa rabbaname si baduu deemu si qabnee janiin jira. Obboleeyyan kiyya taayyeen goota waan gartee silaa Oromoof godhamuun ilmi Oromoo tokko godhuu qabu hunda godhee kutee jechuudha. Wallaahi billaahi paartii mormituu ta'abbaa feetee waan taayyeen ichi taa'ee qaallicha sheeyxaanticha gartee dhiiga namaa dhuguu kanatti hime namni tokko biyya alaa tanaa'u taa'etti kun gootummaa gamnummaa onnee nama gaafata jechuudha. Gootummaa fi gamnummaa onnee nama gaafata jechuudha. Wanni taayyeen dalage. Nama kanaa jajjabeeffachuun qabaachuun bira dhaabbachuun maatii isaa gargaarachuun anaaf sirra jirti jechuudha. Yoo arra goota kana cinaa dhaabbatte yoo goota kana wajji dhaabbatte yoo goota kanaaf dhaabbatte borullee kabiroo as ba'ee Oromoo jira jee si cinaa dhaabbataa jechuudha. Qabsootii dhugaa ta'e cinaa dhaabbataa jechuudha. Saniifuu goota kana wajji dhaabbachuun dirqamaa jechuudha. Ani gartee waan Oromooti yayoonii fa'aati gartee wal gargaarte malee namni si gargaaru hin jiru. Qabsoon Oromoo firan qabdu. Qabsoon Oromoo qabsoo ifirratti irkannooti. Goota dhugaa teessii himu kana goota dhugaa keessii dubbatu kana cinaa dhaabbachuun anaaf sirra jirti jechuudha. Anaaf sirra jirti. Itti aansuudhaan poolisootaaf hin dhaamsa qabu. Taayyee danda'a dheengadda isiniif sagalee tahaa ture. Isin dhugaadha ajajamtanii dhuftanii humaa keessan jirtan. Abbootii murtii ta cubbuu qaallicha sheeyxaanticha kana ajaja qaallicha kana fudhattanii gartee nama adamsu jirtan sabaa sablammii adamsu jirtaniif hin dhaamsa qaba. Paarlamarra taa'ee isin arrabse dheengadda. Abbootii murtii hattu abbootii alangaa hattu jee dhaab taa'ee abiyyi sheeyxaantichi guddaan kun isin arrabse jechuudha. Warra isinii sagalee ta'u gaafa namichi kun isin fayyadamee ukkaamsu. Gaafa namichi kun isin ergee isin ukkaamsitan. Gaafa namichi kun gartee namicha kanaaf ergamtanii ajajamtanii gartee isin waan hin taane gootan namnilleen sagalee isinii ta'u sareedhanuma gartee amma sagalee taanuuf tana nutti ergee nu ficcisiisaa maal goonaa tanaa sagalee taana janiiti namniif duuba isinirraa deebi'a laallachaa deema. Keessattuu poolisoonni mindaa gaariilleen qabdan. Taayyeen kana isinii iyyuu ture. Abbootii alangaa arrabsuun hin ta'uu qabbanaa fi maarree keessa deemaniiti biyya nageenyi keessa hin jirre keessa lubbuu ifii qabsiisanii gartee dhugaa ummataa mormaa jiranii je'eeti isinii mormaa ture jechuudha. Nama dheengadda akkatti isinii dhaabbachaa ture. Kaadireef kaabineen. Ka gartee ijoollee teessan wanna duratti gannaqamuun qabdu je'ee taayyeen isinii mormaa ture. Yoo gartee ol baatanii bira dhaabbachuu sodaatanillee du'aayin bira dhaabbadhaa jechuudha. Du'aayin bira dhaabbadhaa jechuudha. Saniifuu laal guyyaan kun ni dabra.
wayyaaneen dheengadda akkas turte suniin numa dabarte. Dargiinis numa dabre. Hayila Maaramiin numa dabre. Hayila Sillaaseen numa dabre. Mililikiin numa dabre jechuudha. Namni hundi numa dabra. Kun sheeyxaantichi gartee waltahuu Oromoo qofa eeggata malee sakandiin takka isa mootummaan hangana dadhabaan jiru si galee. Hangana dadhaba itti qophooyina jeen namni dhiisu jira malee mootummaan kana caalaa dadhabaan jiru jechuudha. Saniifuu wanniin isiniin jiru wanniin isin kadhadhu gartee goota keessan hayyuu keessan nama isiniif dhaabbatu cinaa dhaabbadha. Tana jeetiin Jaawar Mahammaditti ichi dabra. Akkuma beekamu faarsee bulaan haarayni yookaan muufattoonni amma gartee maqaa Jaawariin beekamtii harkatee maqaa Jaawariin dhageettii harkatee nuti qabsaa'ota fa'aa fi hin jedhanii nuti qawwee dha'uu turre uummata qawwee gurguratee biyyaa bahe si galee. Uummata qawwee gurguratee biyyaa bahe nuti qabsaa'ota jedha. Mee isaa yoo qabsaa'ota tan gaafii dhiyeessaa. Mee gaafii ati qabsoo iteef keessaa tamtu deebi'ee gaafadhu. Yoo gaafuma Oromoo sanuu beekee qabsaa'e yoo gaafuma Oromoo sanuu beekee gartee hadif kenneef taate. Mee gaafii Oromoo keessaa tamtu deebi'eeti ati gartee sheeyxaanticha kana deeggartee nama dhugaa sabaatiif dhaabbatu irratti hancufatuuf taajii gaafadhu. Obboleeyyan kiyya iccitii jirtuun isinii mamma na dhageeffadha. Maallayni guddaan doolaaraan kafalamee biyya alatti oppiidiyoon kaleessaa bilziqinnaan arra nama 9 Minisootaa qofatti ergitee jirti jechuudha. Namni tokko tokkoon bitamee dhumee jechuudha. Yoo yaadattan ta'e wanti Kantiibaan Shaggar magaalaa Shaggar diiyaaspooraadhaaf dachii qopheessinee jee ibsa baasuu isaa eenyuu yaadatame mee warri yaadatu qoftiin takka takka naa kenna dhiisaa tanan arrabsina ijoollee ganduu amma namni maqaa Jimma baafatee deemu kun irra guddaan Jimmaa miti beeki faarsee bulaadhaa si gale akka nuti warra Jimmaa tukkanaa maarree Jimmaa namni qixa Jimmaa miidhamu jiru namni qixa uummata Jimmaa rakkachuu jiru sagalee teenya barbaadan. Qomoonto lammiinto ummanni Jimmaa gaariin sun takka eega Itoophiyaan tun uumamte hangana rakkateen beeku bira kutaatanatti dhiisaa isin. So mee takka takka naa kenna gaafa gartee namichi ibsa baase. Diiyaasporaan dachii isinii hiramaa jedhaniitiin gartee biyya alaa tanatti Minisootaatti nam 9 ergan. Yaa obboleeyyan kiyya ani isinumattiin iyya isinumaafin durseetiin isinii himaa jechuudha. Namni gartee keektaaraan bitamee jira. Wallaahi waan takkaan jala muree isinitti hima. Awwaan keessa beeytonni naa himaniin hima. Wallaahi dachiin isinii kennan hin jirtu. Wallaahi billaahi. Maqaaf isin sobuu yaan. Isinif fayyadamuu yaan. Dhageettii isin ummata biratti horattan isinirraa mulqanii ummata keessanii walafaan isin kaanii. Obboleeyso namni paartii tana nu caalaa laffeef hin jiru. Namni taayyee dandayaa caalaa paartii tana laffee ni jira. Amaaraa wallole, Tigree wallole, Oromoo wallole, Miixiqqishoo wallole, mee kophaasaa dhaabbatee gurbaan kun. Taayyee dandaa isa dhiisiiti ilmaan isaa ala facaaftee jechuudha bilziqinnaan. Ilmaan yakkan dalagin. Ilmaan waa takkan godhin sarummaa qaallicha sheeyxaanaa kana. Gaxaantummaa gadigalummaa namicha kana si galee. Bar maquma saatiifu meena arrabsi jee taayyee tokkicha isa homatu kana dhiisuun taayyee hidhuun isa xiqqeessiti sirna isaa xiqqeessiti. Mee paartii mormituu abdii maal qabdi nama tokko ka isa homatu fuudhee akkaminna homatta jee miseensa caffee fuudhee hidhu. Si galee sagalee takkitti isa homattu akkaminna homatta na faarsuu malee miila narraa dhiquu malee na jala deemuu malee
سيقل نقصت الشخية الرجي ولتي تشفنشاتي جتي الباتي جتي نفارسو ملي بكانا نتلبي بكانا نتفنشاني نالك كاو ملي سيقل أكا من نخومة تجي ساقلي تكتي جارمان كابو نمنخون هدأتي موتو ما دي قنديم سيقل هدأتي موتو ما دي قنديم نمو ما ميديا رتاي إسا خومتو قومتشو سنوتا أكنتي غرسا إساخن نجرابر وصو مني بيلو مسران جارين وصو دكتور بيلو برسيسان بيلو برسيفتون بيلو إتو نجيني أبامين أمني قديدمو أرارا بوسي نجي بوسي اقونومي بيا غرتي خلو لردي بيفتخنا نجي ردي بيسي مسوم ردي بيسي جي نمسي غرسو خنا كأنغو قديسي خيئتين بارتي جاردي تكا أكوابون أما ورانا جاردتي رفتخنا أكفنو ورانا جاردتي لولتخنا تي أصوني اللولين نما مغالا خيسة هاي أم مسينسا خيئتي مسينسا بارتي تيتي أكن نيمكن نديغ جي نما غرتي إسا غرسو نما غرتي وان كان غوچا خناو جيچا خناو غرسا خناو فراتينيتو بارتي سياسة تانغو رئيسا خاسو ديمتو تانغو إسا وجه قدتشو ديمتو مي بارتي سياساتيف خرابنا جتين ياداتي تناتم ما نفقافت يا سبوخو سيقالي تناتم ما نفقافت تناسو مدابي نم سقاليتو منسوطة تيرقم منسوطة قفتي دياسبورا قفتي بيبين ماليف دياسبورا شللتي فايدة ميديا بيتي ميديا وياني ميديا لينشي جاور جاموخون أكاقو بيتي سيقالي تنافي غرتي مسكين خان أوليدان والربي يجير أولين هيدان أجيسونو غاق أبنا غرتي دياسبورا مرغاق أبوخا انترنيتي فريق أبوخان قنات دولن ركاسة جتتي أوروبا في أمريكا في خارا هندا غرتي نمني إرغمي جراجي أوان كيسوتين سيهمو جرمالي ميديا راكنا متحاسوتين جروي أما دورا يو يادتتي إبسا كوميونيكيشن مغالا شغرجل دايتي لالو دندي سواني نما هزوان دياسبورا داف دچي قبيسيني جرا خوتا جاني دياسبورا إبسا باسني والله بالله دچي نسني خنا ننجرتو نغايوما خبجل دبدن نما إسن دغيفتو لي أبوف تيسن ورمونا ما إسن ربرچا جرا namni hundi gartee hay maaltu deemaa jira jeeti gartee ije shakkiitiin isin laalaa jira sigale saniifu booda isinumaatu gartee lafatti hafa malee waa takka wanni isin qabsoo oromoo gootan dhugaan isiniif duuba deebisuu dandeessan hayyoonni isin wanta godhuu dandeessan hin jiru jechuudha amma maalirratti xiyyeeffachuu yaan ajandaa isaaniitiin isin hima جاور ما مبوشيسو قبسو أورمو تكيسو نتي قبساوتا أكنا توري ماري توري ميتركشو توري جاني غرتي بروفايلي قبان كان إسنف فيداني هاي خانا بلو كان جي خانا أمتا خيسا برجاجي نقوف ديماني جيجو إيفي إيقنو قدا إيفي إيقنو قدا أما تييفنو نساني قدون جاور مامتي بيبين بروغي جارتي गोतुल लेबर जावर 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 जेचा जारती गोती जानी बर मराते मतंग गद्दीसे दूर सन मक्कनातु कबाचुं गारी डाय इवन पीपी फिले गारी जेचु जावर जिराचु मालिफ जिबोता खना होगी कोती होगी चमद्दु बर दुल्लान ओफ्ता बर जावर दुल्ला बर सिगले इफीफू इसानु मखनाउ सिर्रेसे ओफा बर ummanni keenya bar jaawar jabeeffachuun nama piippiin sodaattu qabaachuun nama paartiin biyya bulchitu sodaattu qabaachuun barsiif qabeenya yaa saba ko sigale barsiif qabeenya osoo beeytee bar nuti jaawar filannaa nuti oppiidiyoo nuti khaafaa'oo filannaa nuti aabaa'oo filanna mal jettanii bar kanaan sodaachiftanii ifiifuu piippii cinaa nama hiriirfachuu qabdan malee way nuti kanantaan way maareen akkananta warra gartee bitamee sitti ololu kana dhugaa seetee qabsoo teetirraa if duban deebi gaafiin sii qaba
warroottan amma gartee mufattootaa fi warroottan gartee faarsee bulaa haaree kana. Mee Jaawar Mahammad Amaara nuuf fiduu deema. Jaawar Mahammad qabsoo Oromooti ilma Oromoo 4 kiiloo baaseeti maarree godhuu deema. Mee Oromoon namicha 4 kiiloo jiru kanarraa mee maal argatte? Mee gaafiin an sii qabu Jaawar Mahammad abdiillee hidhaa baase. Abdiillee Oromoo mileenaan buqqise. Oromoo hiyyoomse. Oromoo gudeechise. Oromoo ajjeesisiise. Baale keessatti Harargee keessatti Oromoonni daangarra jiru. Sigale yaa Rabbi maana uumte. Yaa Rabbi maa Oromoo gooteena uumte je. Abbootii qabeenyaa tan inni jijjiga keessatti gartee qabeenya isaan horatan hunda zeerotti harkaa deebise. Nama gartee harka dhawee manni abdiillee ijaarame Finfinnee keessa beeta mangistii bira jibbitaa jechuudha. Mana mootummaa kan inni majaaru jiru kana sheeyxaanni ijaaru jiru kana bira jibbitaa jechuudha. Abdiilleen san gubbaan Riippaabilikaan gaardiin eegamu jira. Jaawar Mahammadii kana hunda ramadee mi'a abdiilleef. Nama Oromoo akkasitti qeessisaniif Jaawar Mahammadii ramadee. Itti aansuudhaan Jaawar Mahammadii pirezidaantii Shimallis asii akka fannoon jaaramtu, akka fannoon hidhattu, akka fannoon jabaattu. Sigale? Miliyoona meeqa fuudhee Oromoorraa akkana guuree Oromoo kaan re'ee gurgursiisee, korma gurgursiisee, gaala gurgursiisee, kana hunda hin qabne dachii gurgursiisee, asii maallaqa Oromoo walii qabee naannoo Amaaraa kageessee fannoo hidhachiise Jaawar Mahammadii. Fannoo qabeetiin hanga jijjigan lolchiifadhaa. Fannoon gootaa. Goonni ka fannoon jiru. Je'ee gartee ka fannoon dhaadate Jaawar Mahammadii. Jaawar Mahammad bar fannoonis siitizina biyya saniiti waltaanee gaafii qabanii gaafii naannoo isaanii qaban naannoo isaaniitti haadeeffatanii jechaa jira bar. Malee hanga jijjigatti lolchiifadha jechaan jiru bar. Kana ka godhe Jaawar Mahammadii meenaa. Ka Isaayyaas ati jettu yaamee Tigree siitizina biyyaa ficcisiise. Waraanni Tigree zaanjaadhaan gartee dhalaa Tigraay tana gudeechise. Jaawar Mahammadii kayoo Kilaash boojiyattan maxarayyaas boojiyattan sigale qabeenya hunda kan boojiyattan takkan deebisinaa hunda sii qabadhaa je'ee labsii baase. Kilaash gurraacha Turkirraa akka galeen kafannoo hidhachiise. Jaawar Mahammadii kan itti aanaan isaa gabbayee Amaarri bakka jirutti hidhachuu qabaa. Amaarri Oromiyaa keessa jiru guutuun hidhachuu qabaa. Beenishaangul keessa jiru hidhachuu qabaa. Amaara qawwee hidhachiisuu qabna. Amaarri qawwee qabaachuu qaba je'ee dhaadatee fannoo Wallagga keessa leenjisee, Darraa keessa leenjisee, sigale Arsii keessa leenjisee, Saatanaa Dirree Dhawaa keessa leenjisee, Harar keessa leenjisee, Jaawar Mahammadii akka leenjise. Jaawar Mahammadii baay'ata baasee fi leenjise. Jaawar shaabiyaan nu gurgurachiisuu deema. Kagartee hamartii sigale hamartii qubeellaa Isaayyaas yaameetti kaayyate. Ka godaa fi laafinaa fi jabina Oromoon qabdu hunda goda hunda keessa oofee biyya kabajamtuu abbaa Jifar Jimma hunda geessee buna keenya obaasee sigale halkanii guyyaa ka'ee gubbaa dhaabbate akka sheeyxaana nabi harkatti mana keessa kana Isaayyaas dura godhachuu ture sigale Jaawar Mahammadii meenaa himaa warra gartee Jaawariitu Isaayyaas afeeree TPLF afeeree fide ijuu haya Geetaachoo Raddaa kadheen gadda qeeyiroodhaan sheeyxaanota ummata gaxaantaa ummata bututtuu je'ee Oromoo arrabse ka beeta mangisti galfate Jaawar Mahammadii meenaa himaa gaas
fannoon akka hidhattee somba godhattee onnee horattee Oromoo dhooytu namni godhe eenyu? Jaawari itti aanaan fannoo gorsaan fannoo Daani'el Kibrete isi jira. 4 kiiloo ati irraa nama eeydutana jira bar. Bar fannoon hanga arra hidhatti amaarri hanga mootummaa shayxaanticha kana keessaa hidhate takka bara Minilik hidhateen beeku bar. Beeytaa akkasii. Bara Minilik zoodituun jaansuun intala Oromooti bar. Bara maqa taqqaallichi kun halkanii guyyaa gangalchuu jiru intala barfa obboleetti zammana khaaseeti bar. Intala adeera zammana khaasee Zinnaash Taayyaachoo intala adeera zammana khaasee ta'uu beeytaati. Sigale nuti gaa waa halle nyaatan malee waa halle dubbatanii malee suuraa zammana khaasee fi Zinnaash akkatti harka walirra kaayyatanii footoo ka'aniin qabaa bara. Sigale ilmaan adeeraniiti bar. Halkanii guyyaa oggii gartee shayxaanticha kun afaan baneera fubar isiin galgala gaddeemtee ay isu ta'u no naati khurrafaa jira jette isaa joo kana sigale khurrafaa jira dhiisi sigale jettee zammana khaasee fi ibsa kenniti even ka paarlamaan itti gaafatamaan Oromoodha warri paarlamaa san keessa qulqulleessu Oromoodha beeta mangistii tana keessa kan jiru importii fi outportii ajajaan eenyu Oromoodha humnatti kaa eenyu Oromoodha sigale generaalonni kun akka jirutti Biraanuu Juulaa tokkicha ichi gubbaa taa'u kan rabbitti fedhe kana malee jalli kun maali kun jaartiin Amaara kun ifiifuu Amaara mee Oromoota mirra ati beeta mangistii Oromoota mirraa nama eeydeeti Jaawar arrabsita rabbi sodaadhu yaa mufattoota Farsee buraare. Mee gaafadhu gattaa mee wahuma awwaaniin keessa beekurraa hin sihimu jira. Sigale. Mee dursa hoogganuma sigale jumruu karraa eegalee lakkaa'e mee hooggantootuma ichi keessa jiru. Amaara ati arrabsitu kan Amaara ati 4 kiiloo irraa eeydu kan eeysa akka jiran. Sigale. Maal akka ajaju jiran biyya san eenyu akka sossoosu jiru. Sigale. Biyya san eenyu akka hoogganu jiru gaafadhu. Mee wabomoo fannootu irra hidhannoo arkata irra raashin arkataa mee qoradhume makkalaakiyaan fuudhee baay'ata fannoo baasaan jiru. Sigale. Baay'ata fannoo baasaan jiru. Kana hunda ka godhe Jaawar Maammadii meenaa. Ka Oromoon akka gudeedamtu. Akka buqqaatu karrayyuun akka gartee loon isii buqqa'u abbaa gadaa akka rashanamu karrayyuun amma guutuun naannoo Amaaraa jala galteen jirtu kana haa godhe Jaawar Maammadii meenaa ka Wallagga fuudhee irra guddaa fannoo harka galchee Amaara hidhachiisee Oromoo ficcisiisu jiru Jaawar Maammadii darra Shawaa keessa sigale shanorraa eegali aanaan 10 Amaara jala jira kana haa godhe Jaawar Maammadii mee 4 kiiloo nati irraa eeydutun 4 kiiloo nati Jaawarii 4 kiiloo gurguru ajee jettee eeydutun tami obboleeyyan kiyya isinilleen warri qabsoo Oromoo deeggartan dhugaa teessan ol bahaa sigale ol bahaa dhugaa teessanii maa gogo dhugaa himuun maa isinitti ulfaatti. Sigale. Mee maal nama wajji waltaane biyya bulchinaan badii. Hay. Yoo akkasuma ta'e Abiyyi Amaaraa wajji walta'ee Tigree wajji walta'ee Walaayitaa Beenishaangulii wajji walta'ee biyya bulchaan jiru. Jaawar Maammadii fi Marroon faa waltaane biyya bulchina yoo jedhan maal rakkoo qabu. Sigale. Maal rakkoo qabu. Isaaf halaal ta'ee Oromoo Jaawar Maammadfaaf maaltu haram godhe. Sigale. Maarre biyya deebisuu deema. Mitirkishoo biyya deebisuu deema. Hay. Kakaasee weenyu. Wayyaanee deebisuuf deemaa jette kana kakaase Oromoo afaan tokko dubbisee keessaa fi alaan
xiqqaa guddaa miidiyaa itti ijaaree sigale miidiyaa itti ijaaree ka Oromoo afaan tokko dubbise Abiy Ahmed Shimallisi meenaa hime jaawaraati irraa arrabsitu kana bar jaawaraati irraa xiqqeessuuf yaaddu kana bar sigale fanno ati arra fanno jettu rabbi si haa fannisu kan rabbi mukhaffannis tan rabbi mukhaffannis sigale fanno waraana eenyuti haga ammaa shoorarkee isaa keessa maaliif hin naqin paarlamaan Itoophiyaa fanno beeyta woboo fi TPLF sakanditti shoorarkee isaa keessa naqanii bar sigale maaliif fannoon shoorarkee isaa keessan galinii meef gaafa dursa الديوس حتى لخل الجنة القدر جاربني سيقول قوة في فارسي بولان أبدا شرفكا جنتاتون أركتو يجوبه أفان الرموتي مشان كنا كنيو سيقول ها نمني قوة وجدالة دبتي دبين قوتو جانزيال مي معلومة مي ونمان جاور قد مي ونمان تايين قد مي مالي مي نايم ها مي مالي